Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya? Jirtuu baga jiraattan bakka isin jirtan hundi nageenyaa jiraatu. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, biyya keenya akka nagaa nuu taatuuf du'aadhaan isiniin jedha. Duraan dursee ala keessallee deemee viidiyoo isinii waraabuudhaaf xiqqoo biyyi keenya hin ulfaata. Kanaafuu waliif gad deddeemee viidiyoo maruu hin dandeenye. Kanaafuu akka du'aan biyya keenya gootan asuman isin gaafadha. Tole, har'a immoo maal qabattee dhuftee jirta yoo jettani, har'a waan tokko, waan xiqqoo tokko qabadhee dhufee jira. Waanuma torbee kana miidiyaa irratti deemu jechuudha. Waan miidiyaa irratti deemu isinuu argitanii jirtanii, isinuu hin beektu jedhee yaada. Waa'een sunillee maali yoo jettan, viidiyoo dheengadda guyyaa 3n dura himaa waraabdee ni agartanii jirtan jedhee yaada. Ani callisee jennaan, zimmi jalaa jedhee jennaan, ishii waan ishii sodaadhee zimmi jalaa jedhetti fakkaatee achirraan ol baatee caaltuun beeku, caaltuu faana waliin beeknu, waluu argine hin beeknu jettee haasofti. Imaan faana nuti sirriitti walitti dhiyaanna achitti. Sirriitti walitti dhiyaannaa, waliin nyaanneerra, waliin dhugneerra, wal beennaa. Akkamitti isin beeku naan jetti deebite. Sirriitti wal beennaniif imaan. Sirriitti kan wal beeknu irraayyuu akka obbolaatti waliin jiraanna turre yaamanitti. Akkamitti isin beeku jetti, garuu suura illee baay'ee waliin qabne ture. Akka tasaas tilifoonni kiyya furmaata na jala ta'e keessaa badee suurri keenya malee sirriitti suura qabna ture. Ragaa baay'een qaba ture. Yeroo bakka bashannanaa waliin deddeemnu suura baay'ee kaanee turre. Kanaafuu silkiin kiyya furmaata na jalaa ta'e. Silkiin keenya furmaata na jalaa ta'e, suurri keessa jiru hundumtuu na jalaa bade. Malee nan qaba ture. Imaan, baga gammadde, baay'ee baay'ee baga gammadden siin jedha. Rabbiin hojiidhuma kee harkuma kee garagalchee sii laate waan ta'eef baga gammadde. Namni shira namatti yaadu deebi'ee Rabbiin immoo isuma irratti garagalcha waan ta'eef. Kanaafuu matuma kee irratti sii deebisee si irratti garagalchee baga gammaddeen siin jedha. Viidiyoo dheengadda isinii waraabdee isinii gadhiiste keessatti viidiyooniif caaltuu waliin beeknu jettu sagalee ishee dhaggeeffannee walitti deebina. Ati fi caaltuun hiriyaa jaarsa hiriyaa keetii akkamitti deemtee itti heerumtaa? Kana kana namni na hedduu jira. Namni ijaan na beekullee jechuudha, namni sanaa kana keessa jiru. Namni na gaafate ni jira. Anaa fi caaltuun jechuun hiriyoota miti. Dhuguma himu faan caaltuu gaafa isin biyya kana jirtu takka ijaan arkeen beeku, isin illee takka ijaan agarteen beektu. Basaan immoo akka jaartisaa taateen hin beeka. Siif galee, bas irra guddaan namaa ka beeku akka yaani akka jaartii isaa taatee nama beekna. Hundi keenya miidiyaa irratti illee ni beeka, isin akka miskiina taateen beeka. Bas garuu anaa fi hajjiin osoo isin jirtu waliin jana jennee yookiin waliin jaalannee jechuudha. Egaa isin deemtee baatii 2 fi wayina fakkaata. Anillee Yaman kana keessa, Yamanuma keessaan jira, garuu karaa bakka biraatiin jira, karaa baadiyyaatiin dalagaaf deemu. Giseen dhufu yaani WhatsApp kana kanaan haasoo eegalee anaa fi inni wal taanee wal fuune. Innaa anaa fi caaltuun hiriyummaa hin qabnu jechuudha. Garuu wanti takkaan na dhibe, aan waan hajjiin hedduu na dhibu jira. Anni fuudhaa jetta gisee waa takka ta'an yookiin rakkina qabaate dhaluma tamuu haa ta'u anni fuudhaa. Imaan, sobnumta mana ga'u, sobni dilli kun maaliif barbaachise mee? Atama bakka sobaa jirta moo, soba gurguraa jirta moo, ana sobaa jirta moo, uummata sobaa jirta? Maaltu si sobsiise mee? Yoo dhugaa dubbatte maal qaba? Ittiin kaffaltu hooti. Namni kaffalti si gaafate hin jiru, maaltu si sobsiise? Ana ajjii duraa si dhiisee jira. Yoo dhugaadhuma dubbatte maal qaba? Oromoon dhugaa dubbatanii bakka namatti dhiite buluu wayyaa jedha. Kanaafuu ajjii fudhadhu, waan barbaaddetti godhi, yoo barbaadde qaliitii nyaadhu, ana ajjii irra dhimma tokko hin qabu. Kanaafuu maaluma si sobsiise? Maaltu si sobsiise? Akkuma ati fudhatte immoo, akkuma ajjiin irraa fudhatte tokko immoo Rabbi garaa ishee haa qabbaneessuutii dhuftee sirraa fudhatte. Garaa koo na qabbaneessite ishiin. Amma ati na gubde, ishiin immoo na qabbaneessite. Baguma baguma gammaddeen siin jedha, baguma sirraa fudhatte. Amma akkam ta'uu yaaddaree? Akkam of godhuu yaadda? Maal ta'uu eegdame? Ani baay'ee baay'ee gammachuun natti jira. Faayoo, eebbifami, galatoomni ishiidhaan jedhaan. Faayoon baay'ee garaa koo na qabbaneessite. Yaman jiraadhee faayoodhaaf badhaasaan kennaafi. Faayoon garaa koo das na goote, baga gammadde siin jedhaan imaan immoo. Obboleetti kiyya faayoo, wanti siidhamu ajji jabeessi qabadhu siin jedhaa, jabeeffadhu. Erga itti heerumuu yaadde jabeeffadhu, akka immoo dhufanii sirraa fudhanne siin jedha. Ati kanaan booda achiin gadhiisin siin jedha, sirriitti jabeeffadhu siin jedha. Baatii 2n booda dhufanii sirraa fudhachuun isaanii waan hin oolleedha. Amma viidiyoo isaanii torbee kana ni kan hidhanne jechaa jiru. Viidiyoo isaanii ilaallee walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuuni kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaan keessan bakka isin jirtu hundatti isin haa baay'atu isin jecha. Har'a deebinee faayoo hojii isin dhufnee jirra. Faayoo kun qabadhee isin dhufee jira jechuudha. Maaliif dhufte jechuu keessa hin oolu. Har'a guyyaa duraa akkuma hojii haasofne san beenuu bakka bashannanaa deemnaa, waa maxaamaa deemnee waa nyaannaa, iddoo dalagaa kiyyaa deemnaa jenna didaa turte. Har'a inshaallah waa hundaa walii gallee xumurree jirra jechuudha. Warratti illee himuu deemna inshaallah mee maal jettaa? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isiniin jecha. Akkuma inni isinii jiru sanii. Har'a gammachuu qabda fakkaattallee. Si qofaa miti anillee dhugaa akka ajaa'iba gammachuu akka kan dhagame. Keessi miirri yaani gammachuun na guutameera waan kanaan beeku. Kalaas akkuma inni isinii hime sanii. Inshallah mungkin wanti rabbi jedhu hundinuu taatii jennee yaada qabna gaahi isinillee du'aa nu godhaadhaa isiniin jenna himi kaawwan fedhu. Warratti illee himuuf deemna. Warri illee inshaallah tole akkam abdii qabna. Amma obboleetti as keessaa waan qabduuf dura obboleetti hin geenne kaane. Obboleetti inni geenna san booda ammoo isin ga'uun dirqama. Daruuri. Isin ni geenna erga obboleetti hin geennee kaanee booda warratti illee himna akka ni godhan inshaallah yoo rabbi jedhe xumuru jira jechuudha. Imaani ammoo waraqaa isii kalaas bornaa fi deettee jirti waan ta'eef bakka hojii isiitti borni geessaa fi deemnee waa hundaa walii gallee jira jechuudha. Kanaafuu kabajamtoota keenyaa akkana fakkaannee jechuudha. Amma immoo guyyaa duraa na diddee jirti. Amma immoo waa hunda waa walii gallee jiruuf amma bakka mana nyaataa dhaqnee jiraata. Wajjuma nyaannee deemna. Inshaallah tamam. Kabajamtoota keenyaa du'aa inni godhaa isin jenna. Hanga xumura sagantaa keenyaa nu hordofan immoo affeerra keenya. Faayoo inni hajii mabruuk nu. Sillee yoo jiraate jiraate baatii lama baatii tokko caala sifaan hin jiraatu sillee akkuma iman si jijjiira wajjin. Kanaafuu baatii kana lamaan keessatti sirriitti fataa jedhiiti wajjin bu'aarin siin jedha. Garuu ati jabeeffadha ati jabeeffannaan eessa yoon dhabu. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya nan dhiisa jiru isaanii keessallee hin seenu jedhee tureyyuu bakka ani keessaa baheera wanti isaanii nan galchu waa'ee isaanii hin dubbadhu jedhee ture. Kanaafuu isaan immoo ofuma isaaniitiif na tuttuqu ofuma isaaniitiif na kakaasu. Isin immoo yoo narratti qabamtan yoo natti qabamtan dhiifama naa godhaan isiniin jedha akkamitti jiruu isaanii keessa seentanaan hin jedhinaati. Isaantu na kakaasa isaantu na tuttuqaa nama isin tuttuqu immoo akkamitti isin jalaa callistu. Kanaafuu dhiifama naa godhaan isiniin jedha. Ani garuu yoon dubbadhes jaarsa kiyya kan ganamatii an namarraa hin fudhanne nama tokkorraa hin fudhanne duraan dursee hanuma fuudhe waan ta'eef kanaafuu yoon dubbadhe illee dhugaan qaba natti fakkaate. Isa yoo miti ofii isaaniitiin nan dhiisa ture bakka waa'ee isaanii keessa nan galchu ture. Ofuma na tuttuqa waan ta'eef kanaafuu dhiifama naa godha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa yoon balleessinaa of galchan isiniin jedha. Imaan yaasuman immoo of kabajin siin jedha of kabaje of kabaje. Of kabajaan isin tuqneeti nan tuttuqin kabaja ofitti godhiiti adaba godhuuti taa'i. Anjiin kan narraa fudhate si kan na tuttuqu si atumti maal narraa feeta iman. Adabattee hin teessu akkuma ati narraa fudhatte namni biraa immoo dhufee sirraa fudhata jechii. Baga Rabbiin kee sii baasan siin jedha, baga itti gammaddan siin jedha. Maal irraa feetame amma maal sii ta'u maal sii godhu? Yoo kan biraa heerumuu barbaade isas immoo dhuftee fudhachuufi biyya galtee fudhachuufi ani biyyatti heerumuu deema, jalallee qabachuuf hin deema, dhuftee fudhachuu barbaadda, isas dhuftee fudhatta, isa immoo sitti hin dhiisu, wal ajjeesna malee. Kanaafuu isa yaadini nan tuttuqini, adabadhuuti gatta'e. Callisnaan namuma zim jennaan namuma gowwaa wayina seete. Ani gowwaa miti, nan callisa malee, ani obsan qaba malee. Otoo biyya jiraatte, otoo biyya dhuftee waan inni si godhu anatu beeka. Otoo biyya sana jiraadhe, siman jiraadhe, waan inni si godhu anatu beekaayyuu. Kanaafuu adabadhu taa'e. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaas immoo dhiifama naa godhaa yoon balleesse. Akkan balleesse illee nan beekaa, waan hin aaree jiruuf afaan kiyya xiqqoon na darbe, kanaafuu dhiifama naa godhan isin jedha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, anis malee homaan qabuuti. Warri mana kiyyaaf haaraa taatan maatii naaf ta'aa, share, like, subscribe naa godhan isiniin jedha. Galatoomaa, ulfaadhaa, kabajamaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura.